Warahmatullahi wabarakatuh. Semua akkasuma nagaa fayyaadha. Warri ganuutu jalatti argamtan keessan akkam jiran fayyaadha. Alhamdulillah nagaa kooti. Akkuma seentanii hundi keessan like godhaa, warri share godhan share godhaadha. Warri immoo comment kennuu barbaaddu, yaada qabaattan illee yaada kennaa, rakkoo tokko hin qabu. Har'a waa sadi yaada qabadee dhufe keessaa waa sadi yaadni ani qabadee dhuferraa isin qooda. Inni waan yaada tokkorraa waa sadi qabadee dhufe waan ta'eef waa sadiin kanarraa isin qooda jechuudha. Inni waa sadiin ani isin qabadee dhufe kun maal isin fakkaatee natti jecha. Waa sadi jireenya ilma namaa kana keessatti waa baay'eetu jira. Garuu jireenya ilma namaa kana keessa waa sadii wanta gurguraa isin qoodame dhugumatti warri beektan hundi keessan jechuudha. Fakkeenyaaf nama tokko tokko irratti hubannoo tokko godhadhaadha. Namni tokko tokko inta maararanii jechuudha yookiin hin aariin waan jedhamu jireenya hin keessa jirtu san irratti aaraa hin godhatini. Maaliif jennaan faayidaa hin qabu waan ta'eef jecha aaruun. Akkasuma immoo jireenya ilma namaa kana keessatti waa baay'eetu ilma namaa kana mudata. Inni tokkoffaan maaliin yoo kayyattan ta'e, ilmi namaa tokko narraa gore jettee wanti of tamarartuuf takka hin jirtu jechuudha. La'innumarra isin gubatiiti jechuudha. Keessattuu shamarran biyya bayanii jiraatan kun waan akkamii kanarratti akka tokkorratti yookiin immoo hubannoo hin godhanne tokko maaliin isin fakkaata. Namni tokko tokko waa mee namni tokko tokko waa gootee fi yoo qabu ta'e wanta ati gooteef sun maal ta'uu danda'a jechuudha. Mee rakkoo miti, ati waan tokko yoo waan tokko goote kan keetii yaaddee godhuu dandeessa. Garuu namni tokko akka tasaa waa yoo godhuu fi ka diddu ta'e, ati jireenya mataa kan keetii yoo eegattu ta'e, jireenya mataa kan keetii irratti tokkorratti yoo ka gootu ta'e, wanta dursee irratti tokkorratti ka gootu ta'e, maal akkasii godhaa deema hubannoo godhadha. Inni maal fedhe, ati hanga feete kennaa oolte abbaa si galateeffatu hin jiru jechuudha. Garuu jireenya kan kee keessatti tokkorratti mataa kan keetii irratti gochaa deemu barbaachisaa tokkoffaan inni barbaachisaan isa kana jechuudha. Waan jirtu san irratti gad dhaabatee tokkorratti mataa kan keetii uummattee namni tokko nama akkamitti akkas jaalatu, nama akkamitti akkas hin jaalanne illee addaa baafatta. Inni maaliif jennaan inni hubannoo guddatu jira ilmi jireenya ilma namaa kana keessatti. Inni namni tokko tokko maali, yoo ati jireenya mataa kan keetii tokkorratti gootee ka eegaltu ta'e, namni umman turan yookiin ati ni jaalata, bakka waan jabaadha, namni kun nama jabaadha jettee ati tokkorratti irraa gootu sun, namni sun maal akka yaadu beektan? Yoo ati waan tokko bakka waan jireenya kan keetii san gad dhaabatuuf tattaafattee kan yaadu ta'e, qabdee bakka argattes dhannoo gootiin jedha jechuudha. Yaada waan hin taane irraa fida jechuudha. Isin gala tokkoffaan isa kan Jamil wantoonni akkanaa kun immoo jireenya ilma namaa keessa ba'uu qabaa jechuudha. Tokkotti mataa kan keetii godhadhu, waan irra jirtu san alhamdulillah jedhi. Inni maaliif inni lammaffaan immoo, inni lammaffaan warri keessattuu warri biyyaa waan jiru, alhamdulillah inni shukrii rabbitti galfata. Maaliif jireenya kan keenya gadhaabachuu dadhabnee waan biraa sammuu keessa of naqna jechuudha. Wantoonni akkanaa kun hedduu takka waan mudataa jirurraa isa waa guddaadha jechuudha. Maaliif jennaan namni tokko tokko bakka yoo ati waa godhe jettee gadhaabattee yaadnu jette yaanatu akka jedha. Garuu gaafa ati gadhaabattee waan tokko hubannoo tokko yookiin waan tokko agarsiiftee kan jettu ta'e, maalirree namni si jaalatu, garuu namni dhugaadhaan jaalala kee qabu siif dhiyaataa deema. Inni siif gammada, waan ati godhatte sanarratti gammachuu guddaa siif qaba jechuudha. Garuu namoonni tokko tokko hin jiraa miti. Namni akka ati kaatuuf fedhii hin qabne maal ta'a, achumaan sirraa hafaa deema. Karaa kanarratti ilma namaa kana hubannoo godhachuu hin dandeettan. Inni salphaadha kun waan ta'eef. Baga nama siin taane jireenya kan keessa baasaa deemta. Nama si jaallatu, nama si hin jaallanne adda baasaa deemta jechuudha. Jireenya kan kee keessatti. Inni immoo inni lammaffaan immoo maal isinii fakkaate? Jireenya irra jirtu kanarratti maal tamaararamu yookiin immoo aaruu waan jedhamu tokko uummachuu hin qabdu jireenya. Maaliif ree, amma nuti warri biyyaa baane kuni alhamdulillah jecha, garuu namoonni tokko tokko baqa jireenya ofii kana baqa isinii galee mirrirri of godhe, no, mirrirri of hin godhe. La'innu maaliif ree, mirrirri of godhuu sanirra maaltu irra siif caala beektaa? Tokkorratti waan dalagdu sanirratti gootee gadhaabbannaa waan jedhamu tokko godhachaa deemuu qabda. La'innu maaliif ree, faayidaa hin qabu waan ta'eef jecha of tamaararuun suni. Inni itti aanu immoo kanaafuu jireenya kan kee keessatti abadan tukuratii godhaa deemu malee of gadhiisaa waan hin taane ebalu akkas ta'ee. Ebaluu narraa gorii no waan akkasii jalaasa. Gaafa ati kaatee jetti, gaafaan ati tarkaanfii tokko godhattee jireenya kee keessatti, yoo namni dhugumaanuu si jaallatu sun gaafa ati tarkaanfii godhatte sitti dhiyaataa deemu malee sirraa fagaataan deemu abadan. Kana hin dogongoriin, abbaa fedhe yoo ta'e hin dogongoriin jechuudha kanarratti. Garuu namni dhugaadhaan si jaallatu gaafa ati tukuratii tokko, waan dhaabbannaa qabu tokko agarsiisaa dhufte siif dhiyaataa deema. Namoota akkasii sun namoota akkamiiti jettu, gammachuu guddaa namni sii qabu sun sitti dhiyaataa deema. Jireenya kee keessatti hinumaayyuu tamararamaan deema. Hayi, warri biyyaa baate kunniin isa kanneen kanarratti of tamararuu osoo hin taane, yookiin of ammarartee of annoo jechuu osoo hin taane, shukrii galfattee waan dalagu sana irratti tukuratii godhachuun dirqama keeti. Addaan baafatte, ilma namaa kanarrattuu addaan baafatta. Maaliifuu namni si jajjabeessu, namni si jajjabeessini addaan baafatta. Kanaafuu jireenya kee keessatti mataa olii of danda'a deemuun waan irra jirtu irratti irraa yoo tarkaanfatteedha malee, waan irra hin jirre suuta suuta of fidde malee inumaa takkaan ol ka'an hin danda'amtu. Kanaafuu waan irra jirtan sana irratti tarkaanfii uummataa deemaa jechuudha. Inni maaliif faayidaa hin qabu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu yaadni kiyya isa sadii kanarratti yaada biraa yoo qabaatanis wanti na barreessaa. Hanga dhumaa daawwata waan hundumaa ni hubatan jedhee yaada. Yoommoo yoo yaada qabaatan illee koomantii jalaan naa barreessaa, like godhaa, share godhaa, akkasuma immoo yaada waliif dabarsaan isinin jedha. Hundi keessan isin jaalladha, isin kabaja. Yaa YouTubeis garuu biyya takka takkatti dhibbaa malee biyya hundaa miti laannu beekudha waan ta'eef, sababuma sanii sababa biraatti miti. Inshaallah gaaf tokko zeen qaxxataa ittiin seenu tokko ni jiraachuu danda'a waan ta'eef jecha, abdiin muru waan tokkorraa yeroo kamiyyuu. Yaa, isin garuu akkuma jirtanitti wal jajjabeessaa jechuudha. Kanaafuu namni waan eegale tokkorraa abdii hin muru waan ta'eef jecha. Kanaaf inni isin jedha. Turtee gaarii, nagaan naaf jiraadha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaikum.